Hordoftootaaf daawwattoota chaanaalii Huseevaayinii har'aan tana sagantaa piraankii addaa isiniif qabannee dhiyaannee jirra. Piraankii kanatti akka bohaartan akka ittiin bashannantan abdii guddaan isinirraa qaba. Piraankii kanaa wajjin turtii gaarii isiniin jenna. YouTube chaanaalii Huseevaayinii subscribe godhuu hin dagatinaadha. Like illee achumaan viidiyoolee teenya hunda siituu like tuqaadha isiniin jenna. Nagayatti piraankii wajjin turtii gaarii. Amara sidii fi Abdul mucaan si haasuna buusoodha. Kijibaboo. Deemsa yaamee fi kijibaboo. Yaamee fiduu miti Amara. Wallaahi ni kijiban boona nama siif ma way waa banni way fakkaatti dubbumaan akkanaatu. Amara isaa kamuu jiru. Garuu an nama siin jiru. Sanii miti. Wallaahi laazim ni kijibu. Een isa Amar Shiiti Abdurroo fi Abdurroo fi Amar Shiitiitu kana siin jee. Hoo Abdurroo. Abdurroo mana hidhaa ni gaafanna. Sanii miti. Biran deetu suma. Wallaahi laazim kun odee wayyaame. Hoo araarsa Waan biraa waan biraa. Kootu mi ayyaame kootu isa. Araa Abdurroo deem yaame. Deem ka kootu. Isarraan jedhini hoyyaame ka. Hoyyaam. Nama dubbii kijibaa akkanaa ofaraan na aarsaa. Mee deem yaame. Wallaahi laazim ni kijiba. Wooma gartee naa isaan wallolee fagoo. Egaa hoggas wallolee ilaan kan maali dubbifnu sanumaaf tiyya seennaa numa jaa malee wallaahi maamata wal takkaa maamata wal akkas hin jenne maal mee maal way maal wannummaan maal si jiru maal tir. Nama wal bira jiran. Ifi Nama jiru. sanii nama nama na ajaa'ibsiisu nama guyyuu bira dhaqu jiran kaasa silaa wal Ee silaa naatu waluu ban qabnu magaalaa keessa wal garra. Way wannummaan itti akkana jiru maaltu jira kijiba wallaahi laazim ni kijiba. Ni kijiba kun abdirroo naa dhufu. Way takkumaatu waa'ee keessa na takkaa namni dubbatan hin jiru. Ifi kijiba haasawaalee. Amma namni waggaa namni waggaa wal lolee wal lollee eega fagoo turre wal hin dubbifnu beektee inni. Saniif jamalee. Abdurroo maal Inni immoo gama kana siin jedhe. Amma karaa laa nama haasee jechuun jedhu fa'a. Ammaan gaafa biyya amara nama kana nama jiru miti. Akka inni kajibu akka kajibu Waa nama waa kan jiru bara nama wallaahi lazima nama tokko maqaan kaasu kun kana hummaarre hoggaa karaa nama nama duroo fi amarra isheetii haata walawwisoo jee sammaan jaa mee takkaa guyyam jenneen nuti. Oo, maraate. Maraatuu miti haa dura maraatu Irra dhayinu. Irra dhayinu haa. Irra dhaquu miti haa. Egaa namni Takka rabbi. Egaa waan dhugaa barre waan dhugaa akkattu ni beekanii mi nuti akkamitti osoo si beeknu akkamitti hin beeknu. Haa taayi haa. Taayi. Wallaahi wabillahi mee sammaan ammarra dawwaliin akka inni Waan takka hin beektan waan takka hin jenne. Immoo takkatu isa biratti si hin dubbanne takkaa waan waa'ee dhagaa malee akkanumatti guyyaa ati irratti sirriitti dawwale san malee takkaa naa saamara hin tokko tokko teenyee sammaan takkaan sinti takkaan dubbanne. Mee namnummaan isa dubbatee sun haa himu hoon nuwaas. Hoon nuwaas. Haa dhiis wallaahi nuwaas dhiis. Nuwaas silkii waliin waraabdu hin jirtu nurraa dhiise. Eegaan balallee. Takkaa waan akka irratti marame guyyaa dabchaan footoo takka irra gadhiis guyyaa dabchaa. Sanuu footoo firmu takka. San malee takka am Facebook fayyadam bakka yoo nama kennee fa'aa ta'e namni keessa ba'ee keessa dilet godha kiyya. Keessa hin seenuu dhaagee nama kenna malee takka namni tun goone. Araarsoo isa dura barbaada dhugaa simee. Maal jettan gomsa maal hin jennu kan viidiyoo akka hin jirre hin jedhe. Maali jee? Walii wajjin dalaguun jee? Sanii miti haa. Walii wajjin dalaguu malee amma gomsa waan maratti. Maqaa keenyaa fi maqaa isaatiifuu hin qaanfatuu. San malee yaada dhugaa waan. San malee yaadadha. Haaraa taa'e sammaan. Wallaahi azim natti hime. Haa sammaan taa'e rabbii. Wayiniin dhaawamu. Haa sanii miti. Isumaa namaatu ajaja. Nama isa iyyuu fi isumaa walumaan hin beeku. Kaaruma kaasun wayi kaaruma. Sanii miti. Walii kana ajama nama kaja kana waa dhufuu innummaa. Duuba sun wayii si yaabbeessi. Haa. Wallaahi. Innummaa nu jetteeri. Meeraa meeraa biraa dhaab duubam sanaa dhufu. Qoy qoy qoy. Dhufuu misa dubbii Hin jenne jechuun ani hin jenne. Isaanii kun barbaanne. An tana hin jenne gaa. Iliyaas cufaa jiraar. Bakka haa dhufanii bakka isaan sun. Haa taa'e Wallaahi billaahi tallaahi hin jenne kan jenne. Hatta. Sababa an bara amma fakkeenyaaf si waan si duuba jiru si fuuldura amma si sodaadhu an rabbumaa sodaadha. An amma fakkeenyaaf nama kana jee waa nama duubatti haasa'u godhamu dhufe irraan deebi waan hin jessa wallaahi billaahi tallaahi. Haga gubee ta'anis ati narraa kennan numaa naqatan akkuma dogoggora. Hin jenne akkana. Dhaabi haa dhufanii isaan sun bee. Iliyaasis ni jira. Haa bakka Sammalee sammaa deengadda manatti himan. haa dhufanii isaan sun waan hin jiru hunda haa dhufanii. Akkaan je wallaahi billaahi tallaahi wali mamata wal faadhaa wajjin dalaguu maqaa kiyyaa fi isaanii qaafatu maal akka nama godhuun. Mee mee amana kiyya kana dhufan illee jenne mee haarumni isaa amana kiyya kana dhufu isaas nama ajajabaadhaan jennee tabiraa takka illee. Waan biraa mee waan akka akka doggora akka. Biyyaa ta dhugaa. Mee wallahi. Wallahi billahi tallahi. Hawaasa maal ta'a? Wallahi billahi tallahi ijoollummaa sun dhufte mee waan jeessa fa'aa mi'a. Akka jeeyyaan an chaanaaluma isaa sanuu isaa wajjin barbaadu. Eesumaa hoo duraanuu wal hin beeknu rabbi wal nu barsiise. Innummaan walii bitu waluma fuulaa si duraanuu haa bobooyi. Hin jenne akkas. Mee wallahi. Wallahi billahi tallahi akkas hin jenne. Hawaasa maal? Akkaanii na jee maayikii fi kana kana fa'aa warra safoo namni xarra jaa annumaa fa'aa chaayinaa lafaa baneetiin xiyyaafoo kophaa dalagadha maal akkas nama godhu namni xiqqoo illee qaanfatu waan tokko osoo osoo namaa wajji waliin hin mari'anne gallakkisuun maali fa'aa jedhan taraa lole malee rabbii wal nu barsiise hogguu as dhufe niin dhawaa. Mootii keessa duraanuu haa bobooyi. Hin jenne akkas. Mee wallahi. Wallahi billahi tallahi akkas hin jenne. Kitaabatti agarta. Kitaaba harta qabdee. Peraan kitaaba jirta. Eh?